Shamar kafuun hordoftoota FIB irraa dirree ispoortii FIB isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Dirree ispoortii FIB keenyaan immoo dhimmoota ispoortii waliin qabatan biyya keessaaf biyya alaarraa walitti qindeeffachuun asitti argamnee jirra. Dirree ispoortii isin biraan ga'uun kan isin faana turaan Mubaarak Bashir akkasumas obsaa Kannasaa waliin ta'uudhaan gama ogummaa kaameraaf teeknikaan immoo Lammiin Solomoon nu faana jira. Hanga xumura dirree ispoortii keenyaatti yoo nu faana turtan odeeffannoowwan ispoortii wayii ta'uu kan biraallee argachuu dandeessu. Kanneen asirratti hin kaane immoo 75 76 irratti oke jettanii yoo ergitan battalatti isin biraan ga'uu dandeenya. Nufaana tura. Kam tura? Nagaadhaati. Afrikaan tapha jajjabaa taasisaa jirti. Akkamitti darbaa jira laata? Sirriidha. Taphii Total Energiin geebii Afrikaa wancaa bara 2022 illee haa ta'u malee 21 kan waamamu sababa koronaatiif wanca'ee fi egaa taphii kun taphaa hamma kanatti hawwataa ta'uu baatus egaa haga tokko gara wantoota nama kofalchiisan hedduullee of keessatti qabatee ture. Wantoota nama arrabsiisan illee hedduu of keessatti qabatee jira. Egaa sana malee immoo biyya keessas taphoonni gaggeeffamaatti kan isaan jirani keessattiyyuu manneen barnootaa irraati dargaggoonni tapha cimaa taasisuudhaan humna isaaniis baruun akkasumas dandeettii isaanii baruudhaan kan isaan ba'anii sanaanis illee Paan Afrikaan tapha waliigalaa manneen barnootaa gaggeessaatti kan inni ture. Sanaa illee Oromiyaan abbaa geebaa ta'etu kan inni jiru akkasumas Pirimeer Liigii Ingilaandii illee taphoonni inni gaggeeffamu torban kana keessa Seeriyaa Itaalii Fireench Liig waan illee inni kaasnaas biratti waan tafee jira. Sirriidha. Kanaan alatti egaa yoo yeroon keenya nuuf hayyame egaa akkuma beektu January transferiin yookaan egaa jijjiiraan taphattoota kan amma saaqameeti jira. Taphattootni garaagaraa kanneen akka Filiippee Kutiinoo, Lukaas Dinyefaa kilaba tokko gara tokkotti kan raawwatedha. Warreen akka Feeraan Toores egaa yoo yeroon keenya nu ga'e fi kaawuntiin sana waliin dallaa amma gaanumaan egaa gara Paan Afrikaa tapha mana barnootaa akkuma jalqaba kaastee sanarraa yoo eegalle. Eeyyeen egaa Paan Afrikaadhaan wal dorgommiiwwan taasifamaatti kan isaan turani keessatti yoo akka jalqaba sii kaase yeroo garagaraatti nunillee dirree ispoortii keenya irratti kan nuti kaasnu manneen barnootaa irratti hojjetamuu qaba. Ispoortiin gama sanaan jiru yoo jajjabeeffame taphattoota jajjaboo sadarkaa biyyaalessaatti har'a maqaan dhoofsisuu danda'an illee ni qabaanna turre. Dadhabinni gama piroojeektiitiif manneen barnootaa irratti jiru furamuu qabaadha kan nuti jechaa turre. Gaasanumaan illee manneen barnootaa biyya keessa jiran wal dorgommiiwwan taasisanii gara Oromiyaatti dhufanii filamanii jechuudha. Taphattoonni Oromiyaa wal dorgommii taasisaati kan isaan turanii wal dorgommii isaanii kanaan egaa haala gaariidhaan milkaa'eeraaf jechuu dandeenya. Koorniyaa lamaan jechuun koorniyaa lamaaniin kan dubaraaf kan dhiiraatiin waa geebaaf qaqqabaniitu kan isaan turanii. Wal dorgommiin kun istaadiyeemii Abbabee Biqilaa kan magaalaa Finfinnee jiru irratti gaggeeffamaa ture. Akkuma nuyi daawwachaatti turre egaa Oromiyaan Dirreedawaa waliin taphateetu kan inni ture nuusa xumuraatii fi egaan achirratti Dirreedawaa 4-1 injifachuudhaan geebaaf darbuun wal dorgommii jabaa taasisee geeballee argateetu kan inni jiru. Wal dorgommii kana garraatti haala jabaadhaan haala gaariidha jedhamuun Oromiyaan imala gaarii dargaggoota gaarii qabachuudhaan wal dorgommii kana gara goolubuutti ta'e fiddeetu kan isin jirtu haala gaarii mangolobde abbaan asirratti injifatee Afrikaa irratti wal dorgommiin jira jechaadha. Sirriidha gaa akkumatti kaaste kun jalqabii bareedaadha. Maaliif dorgommiin mana barnootaa keessaa ka'u yeroo hundumaa oolmaan dargaggootaa kan jedhamu yeroo baay'ee mana barumsaatti xiqqaama guddaatti mana barumsaa irraati kan wanti hundumtu guddachaa ol dhufu. Egaa akka biyyaatti egaa istaadiyeemii Biqilaatti kan gaggeeffamaa ture kun egaa Oromiyaan wantoota baay'eedhaan fooyyee haala bareedaatiin egaa tapha geebaa irratti illee goolii bal'aa 5-2dhaan kan injifate. Egaa kana qofas miti dargaggoowwan asirratti hirmaatan muuxannoo gaarii wantoota gaarii keessa darbanii dhufanii sanarra immoo darbee injifachuu irraa kan ka'e tapha mana barnootaa waliigalaa Koongoo irratti kan gaggeeffamu achirratti kan hirmaatanidha kan inni ta'u. Egaa mana waa'ee Paan Afrikaa kana egaa yeroo biraa yeroo Koongoo irratti dorgommiin jalqabutti deebina yeroo keenya wajjin deemuuf himee gara Total Energy geeba Afrikaa wancaa bara 2021 yoo ceenu. Eeyyeen egaa gama sanatti ce'uun dura gabaabsa wal dorgommiin guyyaa boruu jalqabu ni jira. Jimmaa irratti wal dorgommiin liigii Oromiyaa taasifamaatti kan inni jiru gaa Asallaa irratti gaggeeffamaa ture akkasumas Amboo irratti iddoowwan torbatti qoqqoodamuun kan inni gaggeeffamu gaa sana keessaa kan magaalaa Jimmaa borni jalqaba. Kanaaf odeeffannoo biraan ga'uudhumaa fi amma gara Afrikaatti darbuu ni dandeenya. Gara Afrikaatti gaafa dabarru gaa wal dorgommiin kun erga jalqabee gara torbanitti deemaatti jira. Torbanni isaa boridha. Wal dorgommiin kun sirni baniinsaallee haala gaariidhaan kan inni baname. Haasawwan achirratti gaggeeffaman illee namoonni haasaa achirratti taasisan illee guddina waancaa Afrikaa yookaan
yookaan wal dorgommii Afrikaa kanallee haala gaariin kan agarsiisu ture. Sana booda wal dorgommiiwwan taasifaman akkuma nuti sila kaasne wantoota Afrikaa maqaa balleessan keessattiyyuu Afrikaa irratti wal dorgommiin gama Afrikaatiin gaggeeffamu qeeqa guddaadha kan inni qabu. Wal dorgommiin kunillee hagas maras guddachaa jiru jechuudhaan sadarkaa intarnaashinaalitti qeeqamaatti kan inni ture. Sanaafillee deebii ni ta'a jedhameetu eegama yeroo waancaan Afrikaa kun dhufu. Keessattuu ni yaadatte yoo ta'e taphni waancaa addunyaa kan Afrikaa kibbaatti gaggeeffame qeeqa guddaadhaan erga dhufee booddee geebni sun illee hanga hatamuutti ga'ee jecha Peelee faallee akka milkaa'u taasiseetu kan inni ture. Taphattoonni sadarkaa intarnaashinaalitti beekamtii gurguddaa qaban warreen akka Maraadoonaa fa'aa yeroo sanatti bakka sanatti gaggeeffamuusaa yoo mormuu baatan illee warreen akka Peelee achitti geessuun barbaachisaafni taphni waancaa addunyaa achitti taphatamuun hin ta'u Afrikaatti jedhanii hanga mormuutti deemamaa ture taphattoota jajjaboodhaan. Egaan taphni Afrikaa kun immoo yeroo gaggeeffamu silaa warroota akkasii ilaalcha akkasii qabaniif deebii gaarii akka deebisu yookaan immoo guddina taphichaa agarsiisuudhaaf illee gaarii ture. Haa ta'uutii wal dorgommiin torban kana keessa deemaatu ture. Gaariidhas yoo jette badaadha yoo jette hunda isaatiif deebii qabda jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi taphni geephaa Afrikaa kun qeeqaa hedduutu irratti ka'aa ture. Fakkeenyaaf Jaargan Kiloop leenjisaa Liverpooliin yaadannaa taphni yookaan geephni Afrikaa kun tapha xiqqoodha yookaan wal dorgommii xiqqoodha jedhee yaada kenna irratti qeeqa guguddaan itti ka'aa ture. Egaa akkuma jette sirna baniisaa irratti haala hawwataan bareedaan ta'ullee malee gaaffiiwwan sana qeeqa sana hin cabsa jedhameeti kan itti amaname. Dhugaa dubbachuuf akka kiyyattis ta'e akka liigota guguddaatti wal bira qabdee ilaaluu yoo cimallee akka dorgommii ardii tokkotti baay'ee dorgommii kubbaa miilaa Afrikaa jiran keessaa ana kan gadinatti bu'eedha. Maaliif yoo jette rakkoon diisippiliinii jira. Sanarra darbeellee geggeessituun kubbaa miilaa Kaameruunidha. Federeeshiniin kubbaa miilaa pirezidaantii federeeshinii kubbaa miilaa Kaameruun Saamu'eel Eto'odha. Sana jechuun dargaggoota taphattoota garee sanaa karaa adda addaatiin kakaasa jedhamee ture. Egaa gaafa ilaaltu akka biyya tokko irratti kubbaa miilaa gaafa dhiyaatu yookaan wal dorgommii tokko gaafa biyyi tokko dhiyeessitu wal dorgommii sana kan bareechan keessaa tokko daawwattoota yookaan deeggartootadha. Deeggartootni garee isaanii yaa'anii deeggaruurra darbee garee faallaallee jaallattoota ispoortii ta'urraa kan ka'e kan akka haala isaaniitiin tapha bareechatu jira. Fakkeenyaaf akkuma jette tapha geephaa addunyaa 2010 Afrikaa kibbaa irratti dhiyaate irratti Vuuzeelaan iyyuu achirrattidha kan baay'inaan argamaa ture. Sirboonni hedduun keessattiyyuu artistoota ciccimoo kanneen akka Shakiraa irraa dhufee ture. Sirna baniinsaa irratti Shakiraan faanillee argamanii sirba sana haala sirna baniinsaa sana haala jabaadhaan kan isaan bareechanii. Haa ta'uutii simannaan akkam ture jennee yookaan ilaallu ta'e kan Kaameruun kana Saidoo Maaneen gaafa Kaameruuniin seenu simannaa gaariidha kan taasifamee fi keessattiyyuu simannaa gootaa akka Naayijeeriyaatti taasifamu artistoonni namoonni jajjaboon aadaa Naayijeeriyaatti beekamtii gaarii qaban Saidoo Maaneen simatanii wallisanii akka inni sirbullee godhanii sadarkaa intarnaashinaalitti simannaan gaariin taasifame sun bifa gaariidhaan kan inni deemaa ture. Sana booddee gaafa erga taphni sun banamee gara wal dorgommiitti seename immoo taphni jalqabaa kan taasiste Kaameruun Burkina Faso waliin ture. Tapha sanarraa ka'ee wanti jiru hanga tapha edda galgala taasifametti wanti gaariidha jedhamu hangas marasee hin jiru. Keessattiyyuu sadarkaa intarnaashinaalitti warreen beekaman keessaa kompiitaraan deeggaramanii wal dorgommii taasisuudha. Wal dorgommiin kun immoo kan inni akka vaariin deeggaramu kan taasise qeeqonni hedduun erga ka'anii murteessitoonni kophaa isaanii dadhabbii waan itti dhaga'ameef yookaan immoo murtiin sanarraa ka'uudhaan ofitti amanamummaa guddaadhaan kompiitaraan utubamanii akka isaan wal dorgommii taasisan kan inni taasifamaa ture. Ni yaadatta yoo ta'e yeroo murteessitoonni nama sadii turanittis isa alataa waliin afuraffaa deeggaraa murteessaa waliin afur ta'anii turanii sana booda immoo gara karra eegaa yookaan naannoo karra eegaatti namoonni lama dabalamaniitu kan isaan turan murteessitoonni sanaan iyyuu ga'uu dinnaan kompiitarriitti dabalamuudhaan murteessitoonni jajjaboo ta'uudhaan kompiitaraan deeggaramuutti kan inni deeme sun egaa Afrikaa keessatti ammas fudhatama dhabsiisuun illee hanga ga'utti taphni geephaa Afrikaa kun ulfaataa ta'aa jira jechuudha. Sirriidha. Akkuma beekamu taphattoota egaa liigii Awurooppaa shanan yookaan bebbeekamoo keessatti jaallatamaa fi fudhatama guddaa qaban sadarkaa baalandooriitti illee warra dorgomaa turan kanneen akka Moosaalaa, Saadiyoo Maanee, Keeyitaan jiru, Naachoofaan taphattoota hedduu kana gaafa qabatee as dhufu jecha
biyya kana Afrikaa ardii kanarra ture ilaalcha namoonni kubbaa miilaa kanaaf Afrikaatiif qabu jijjiiruu danda'u abdii jedhamutu ture garuu gaa akkuma jette karaa abbaa murteetiitiin gaa fakkeenyaaf tapha maaliif Tuuniziyaa irratti gaa akkuma beekamu daqiiqaa 86ttidha ka abbaa murtee akka waan yeroon dhumeetti hafuufe isa booda ergasii ammas daqiiqaa 89tti taphii dhumeera jedhee addaan kutee isaanii booda gaa daqiiqaa 40 adda citee gaafa ati gareen maalii dirreetti deebi'anii gareen Tuuniiziyaallee haala isaaniitti hin deemnu jedhanii didantu jira. Kana qofas miti gaa garee Itoophiyaa fi Keep Verdeen taphatan irratti gaa waan baay'ee miira namaa tuqu baay'ee nama qaanessuudha kan abbaan murtoo kan inni agarsiise. Yoo yaadatta ta'e obsa torbii taphni Afrikaa kun jalqabu torbee tokko dursine waa'ee amala gaarii garee biyyaalessaa Itoophiyaatiin wal qabsiisnee waan hedduu kaasnee irraa Pirimeer Liigii yookaan Beetkingii Pirimeer Liigii Itoophiyaa waliin wal qabsiisnee illee waan hedduudha kan nuti kaasne. Egaan taphni Afrikaa waancaa kun jalqabee taphni Kaamerooniif Burkina Fasoon geggeessan booddee guyyaa sirna baniinsaa kan taphatu turte Itoophiyaadhaa fi Keep Verde ture. Egaan Keep Verde namootni sirna baniinsaa sanarra turan tapha guyyaa jalqabaa haala gaariin daawwattoota gaariidhaan taphatamu kanarratti daqiiqaa 8 irratti taphni jalqabe kaardii diimaarraan dirreerra hari'amu hanga ka'utti sanayyuu bifa namatti hin tolleen daqiiqaa 8 gidduutti dirreerra hari'amuun Itoophiyaafis maqaa gaarii hin argamsiisne sanaan alatti immoo haalli ga'umsa isaaniillee gadi bu'aadha kan inni ture tapha sanarratti Keep Verde jechuun egaa irra deddeebiinis kaasneetu kan nuti turre. Tapha waancaa Afrikaa kanarratti kan isheen dabarte dhiyoodhuma sanaan asitti gaa wal dorgommiin isheen taasisaatti jirtu immoo isa ammaa kana yoo wal bira kan qabnu ta'e gaariidhuma jechuun ni danda'ama. Garuu immoo Itoophiyaan ammas maqaa ishee gadi buusuun akka waggaa 8 darbee ni yaadatta yoo ta'e goolii eegaan yookaan karra eegaan Itoophiyaa daangaa isaatii ala bahuudhaan nama rukusuun kaardii diimaallee fudhateetu kan inni ture. Sunis ammas irra deebi'uudhaan egaa tapha jalqabaatiin irra deebi'ame sana booddee wal dorgommiiwwan taasifaman hedduu isaaniitu jira. Senegaal Zimbabwe waliin morkateetu kan inni jiru. Senegaal egaa injifateetu kan inni jiru. Daqiiqaa dhumaarratti taphataan sarara fuulduraa Liverpool Sadio Maaneen galcheen egaa kan isaan injifatanii sana booddee egaa Giiniidhaaf Maalaawiidha kan morkatanii Giiniif Maalaawiin tapha guyyaa lammataati kan waamaatti jiru. 1-0 Giiniin injifatteetu kan isheen jirtu. Ergasii Morokkoodhaaf Gaanaan Kaamerooniif Gaaboon illee waliin morkataniitu kan isaan jiranii. Morokkoof Gaaboon egaa kan inni injifate galchii 1-0 galchiin torban kana keessaa yookaan tapha Afrikaa kana keessaa immoo kan sitti tolu galchii hedduun hin jiru. Ka tapha Itoophiyaa fi tapha hongee galchii qabu jedhameellee maqaan badaa jira maaliif tapha galchii bal'aan itti galee tapha Kaameruunii fi Burkina Faso sirna baniisaa irratti Viinsente Abubakar galchii 2 galchee Burkina Faso 2-1 mo'anii galchiin tapha tokkotti walumaa gala 3 galee guddaatu ture hamma tapha Itoophiyaa taphatamutti tapha tokkotti galchiin 5 garee Kaameruuniin 4 Itoophiyaadhaan tokko galchiin 5 kan itti galeen jiru taphattoota beekamoo urjii hedduu qabatee egaa hongeen galchii kan isa mudate jedhamaatii ture. Egaa haaluma akkuma jetteen egaa biyyi keenya hongee golchii komii kubbaa miilaa Afrikaa baranaa qabullee waan deebiste fakkaatti. Egaa sanaan alatti egaa taphni cimaadha jedhamee haala gaariidhaan eegamaa ture. Tapha Naayijeeriyaa fi Ijiptiin tapha taasisanidha. Ijiptiin taphattoota jajjaboodha kan isheen qabdu keessattiyyuu bara kana kaadhimamaa baalaandorii kan turee fi sadarkaa gaariidhaan kan xumure Moo Saalaan asirratti hirmaannaa taasiseetu kan inni jiru kanumaan wal qabsiisnee egaa Moo Saalaan galchine Sadio Maaneen galchii galcheera. Sanumaan wal qabsiisee egaa Liverpool Arsenaal waliin qixa bahuun wal qabsiisee sadarkaa intarnaashinaalitti bifa qoosaatiin kan ka'aa jiru innoo Mohaammed Salah noo Maanee noo gool jedhaniitu kan isaan kaasanii jiran Liverpoolii fi haa ta'u biyya isaaniitti qeenxeedhaan gaafa deebi'an immoo Sadio Maaneen haaluma gaariidhaan galchii galchee sanayyuu galchii mo'amuurraa isaan baraartu galchi kan inni galche. Moo Saalaan immoo haala hin eegamneen yookaan ga'umsa gadaanaadha kan inni agarsiisaa ture galchii tokko duwwaadha kan inni yaale sanaan alatti haalli taphaas hin mijanneef natti fakkaata. Moo Saalaan egaa dhiibbaan akka taphata sana ilaalteeni dhiibbaan Liverpool keessatti uumaa jiru akka inni gara Ijiptii yookaan Misiritti dhufe dhiibbaan irratti uumamu godheera. Maaliif fakkeenyaaf yoo tapha sana ilaalte wantoota inni Liverpoolitti gochaa ture irraa eegurraan kan ka'e natti fakkaata. Taphataan garee sana guutummaa guutuutti jechuu dandeenya. Kubbaa qabatanii naan gara saalaatti kan ilaalanii gara saalaattiidha kan erganii. Saalaan immoo xiqqoo dhiibbaa jala ture maaliif gareen Naayijeeriyaa
taphattoota qaamaanis ta'ee sammuudhaan xiinsammuudhaan ciccimoo ga'eessotadha kan isaan qabanii. Moo Saalaan egaa sana dandamachuu hin dandeenye kilabiin Liivarpuul keessatti taphattoota piroofeeshinaala biyya adda addaati jiru jedhaman ciccimoodhaanidha kan inni taphatu. Asitti garuu xiqqoos egaa Misir keessatti Ijiptii keessatti egaa hamma sana waan irraa eegamu bahuu hin dandeenye. Kana malees egaa shaampiyoonaan bara darbee Aljeeriyaan egaa gareen Riyaad Mahrezii Seeraaliyoonii waliin galchii malee duwwaa fi duwwaa gaafa ba'anii Ikwaatooriyaal Giinii Ivory Coastiin tokkoon mo'amteetti egaa Maaks Giraadelidha taphataa Sivaspoor yookaan Turkiisa kan taphatudha galchii tokko kan galchee fi egaa Tuniziyaan akkuma dura jennee tokkoof duwwaadhaan Maaliidhaan mo'amtee Mooritaaniyaan Gaambiyaadhaan tokkoof duwwaadhaan. Asirratti wanti nuti si dabalu Aljeeriyaa fi Seeraaliyoon morkii isaan taasisan keessaa morkii isaaniitiin dura Mahrez ibsa miidiyaaleef kenneetu kan inni ture. Bara darbe egaa Aljeeriyaatu jechuun wal morkii Afrikaa darbe kan geepha nyaatte Aljeeriyaadha kan inni ture. Egaan Mahrez jechuun inni jedhe keessaa tokko nuti gara waancaa Afrikaa kanatti kan nuti dhufne olaantummaa keenya duraanii deebisuuf haala gaariin wal morkii taasisne abbaa geephaa irra deebine ta'uudhaaf kan nuti dhufne jechuudhaan illee ibsa kenneetu kan inni ture. Egaan wal dorgommiin Seeraaliyoon waliin immoo akka inni jedhe milkaa'uuf hin dandeenye 0-0dhaan kan isaan xumuranii Real Mahrez egaa sadarkaa international taphataa beekamaadha. Taphataa ga'umsa gaariidhaan Manchester City keessatti olaantummaan taphachaatti jirudha. Manchester City illee har'a sadarkaa duraatti ba'ee akka inni Premier League England dursuuf illee nama ga'ee isaa ba'achaa jirudha. Tapha kana irratti garuu 0-0 xumuraniitu kan isaan jiranii. Haa ta'uti garuu Aljeeriyaan tapha itti aanu irrattis milkaa'uu dandeessi. Wal dorgommii kanas abbaa geephaa ta'uun xumuruutti kan isheen dandeessu maali tapha kanaan milkaa'uu fi baatu jechuudha. Garuu Real Mahrez haasaan inni taasise akka geepha bara kanaa fudhatanitti taphoota miidiyaalee Afrikaa qofatu hin taane miidiyaaleen sadarkaa idil addunyaatti jiran keessattiyyuu miidiyaaleen Ingilaand keessa jiran jechoota isaa fudhachuudhaan bara kana akka waan geepha nyaachuudhaaf ga'umsa gaarii qabanitti kaasaatti kan isaan turanii sana booda qixaan xumuraniitu jiru. Wal dorgommiiwwan hedduu isaanii taasifameeti jira. Obsaas irratti daawwattoota keenyaaf wanti nuti kaasnu taphoota edda galgala taphataman haayilaayitii isaanii galchii isaanii waliin daawwattoota keenya biraan viidiyoodhaan kan nuti geenyu xumura irratti taphoonni torban kanaa walumaa galatti xumuruudhaa fi waa'ee VAR waliin wal qabsiisnee wantoota kaasnu qabna. Keessaayyuu Afrikaa keessatti VAR implement ta'e yookaan gara hojiitti kan inni seene tapha geepha Afrikaa kanarratti sanaan alatti Premier League Itoophiyaa irratti sin jiru Premier Leaguelee biyya isaanii keessatti taasifamu keessattiyyuu liigiin guddaadha jedhamu liigii Ijiptiidha. Ijiptii keessatti gaa wal dorgommiiwwan taasifaman DSTVdhaan illee kavarii guddaatu kennamaaf yookaan uwwisa miidiyaa guddaatu kennamaaf isaan biratti illee VAR hangas mara implement ta'e yookaan immoo gara hojiitti seenne sun dhiibbaa guddaa tapha Afrikaa kanarratti uumeetu jira. Sirriidha Mubee akkuma jette dhiibbaa guddaa isarratti uuma garuu gaafa akka biyya keenyaatti as deebinu dhiibbaan Itoophiyaa fi carraan Itoophiyaa gara fuulduraatti qabdoo maaliidha gaafa yaadoni hedduuna yaaddessa maaliif jettee tapha aga yoonaatti tapha marsaa duraa irratti tokkoo fi duwwaadhaan egaa dogoggora anaaf kun disipiliinii dhabuudha yookaan isuma beetkingii irratti barame fuudhanii achi deemurraa kan dhufedha jedhee yaada. Maaliif keerlasummaa yookaan callisaniitu maallaqa isheedhaan itti adeemuudha malee dogoggorra akkasii tapha kubbaa miilaa profession ta'e keessatti namoota liigii Awurooppaa irratti bebbeekaman waliin liigii waan sana dorgommii sana keessatti gaafa hirmaattu waan hundumaan of dhiyeessitee dhufta. Akka kootti Itoophiyaan cimina xiinsammuu yookaan physical strength mental strength wanti jedhamu kanneen jiru tapha Kaameruun egaa marsaa lammaffaa Kaameruun irratti 4-1 mo'amte irratti wanti nuti argine wantoota baay'ee taajjabne hedduun jiru. Isaan keessaa waa'ee warra sarara ittisaa sana kana jechuun iyyuu namatti cima. Sarara ittisaa karaa mirgaas bitaatis innis egaa yeroo tapha Keep Verde irrattis abbaan danda'e cabseeti kan seenaa ture. Kara sanaan guutummaa guutuutti dadhabbiin jira jechuun danda'ama. Sarara ittisaa gidduutti irrattis egaa Vincent Abubakar galchii lama kan inni gashee firii ture. Free header kan jedhamu kan maarkiin taane hin qabamne aga barbaachisutti ciminni Itoophiyaa yookaan dadhabbiin yookaan wanti isaan qabani gara fuulduraatti tapha itti aanu Burkina Fasoon tapha garee akkasumaanii miti garee baay'ee cimaadha. Keessattiyyuu amma tapha dheengaddaa kana yookaan hin kaasnu ta'e tapha Itoophiyaan Kaameruun waliin taphattu kana yoo kaasne ta'e daqiiqaa 45 gara jalqabaarratti Itoophiyaan dursa ta'eeti kan isheen galchii galchuu dandeesse. Sana booda kan Kaameruun galchii wal qixxeessitu galchanii taphni sun bifa gaariidhaan jedhamuun Itoophiyaa
Itoophiyaan ga'umsa gaariin akkasumas immoo Kaameroon ga'umsa gaariidhaan kan isaan daqiiqaa 45 boqonnaa dura kan isaan xumuran. Sana booda garuu seeruma taphaa keessatti tapha qofa irratti osoo hin taane waraana irratti illee wanti itti fayyadamtu teeknikaal cheenjii jira yookaan immoo istiraateejii kee hin jijjiirta akkaataatti dirreetti seentu hedduu jijjiirteetu kan itti seenuu qabdu. Itoophiyaan taphni jalqabaa yookaan immoo boqonnaa dura waan milkaa'eef qabxii tokkoo fi tokkoon waan dirree irraa baatee fi istiraateejii sanaan kan isaan dirreetti deebi'anii keessattiyyuu taphoota duubarraa gara fuulduraatti fiduu taphachaa kan isaan turani. Boqonnaa boodas wanti isaan yaadanii dhufan duubarraa gara fuulduraatti dhiibuudha kan isaan yaadanii garuu. Wanti ta'e tokko irraa argama. Karra eegaa irraa fuudhanii gara fuulduraatti haalli deemu. Suni garuu anaafis daawwattootaafis yaaddoo cimaadha kan uume maaliif dogoggorri guddaan waan hojjetamuuf tokko teeknikaal faawul wanti jedhamu jira. Gaafallee iddoo hamaa ta'etti kubbaan suni gara galchiitti deema galuu danda'atte yoo yaade teeknikaal faawul kan hojjetamu jira. Galuu sanaanis egaa nuti teeknikaal faawuliin illee sanillee waan beekan hin fakkaatanii maaliif ijumaaf jattiitu argamuuti kan badiin hojjetamaa ture. Egaa gara biildaap yookaan gara fuulduraatti ijaaranii kubbaa gara fuulduraatti deemuu irratti wanti isaan yaadan yaada isaatu jira malee ga'umsi isaa yookaan gochi suni hin jiru. Yaadi sun garuu jira waa jettu waan argitu tokko qabda. Garuu wanti suni yaaddoo keessa nama gashaa dhufe. Gaafa isaan karra eegaatti deebisan oliif gadi taphatanii daawwataan hin yaadda maaliif waan sanaanii ga'umsa gaarii miti. Warri sun immoo ga'umsa qabu, ga'umsa qaamaa qabu, ga'umsa sammuu qabu, seenaa baroota darbee garee isaaniitii wajjin wal qabatu qabu. Egaa kana irratti rakkoo hedduutu jira. Egaa rakkoon isaanii hedduudha kan kaasuun danda'amu. Sana malee egaa wanti ati gochuu qabdu tokkoffaa leenjisaan Itoophiyaa osoo dirreen seeniin hubatu abaatee ibsa kennaniin qabxii fooyya'aa ni galmeessinaadha kan isaan jedhan. Qabxii fooyya'aa jechuun kun iyyuu jecha dadhabaa ture. Qabxii fooyya'aa hin galmeessine jechuun kaleessa ni injifatamanii har'a qixa ba'uuf dirree seenu ture jechuudha. Xiinsammuun iyyuu hin qophoofne jechuudha. Sana alatti immoo dirree ba'anii dirreetti yeroo seenan wanti isaan gochuu qaban silaa Kaameroon maqaa gaarii qabdi dirree seerra jirti. Sana alatti immoo deeggartoota mataa isheetii qabdi achirra deeggartoota lakkoofsaan illee hedduu ta'an jechuudha. Itoophiyaan deeggartoonni isheen qabdu xiqqoodha. Dirree seerra hin jirtu taphattoonni ishee ga'umsa hin qaban sadarkaa intarnaashinaalitti beekamti illee warreen hin qabne qabattee kan isheen seenuu qabdu turte itti sarratti xiyyeeffattee taphoota gara walakkaa booda immoo namoota xiqqoodhaan dandamachuutu irra ture garuu sana qabxii tokko sana haalattiin eegsifattee baatu irratti qophaa'u ture. Haa ta'uti garuu daqiiqaa 3 gidduutti galchiiwwan 2 lakkoofsisuun hanga danda'amutti teeknikni isaanii hanga irratti barame dirreetti seenamuutti kan inni ta'e akkuma sila kaaste hongeen galchii turellee akka furmaata argatu goote. Sirriidha egaa wanti waa'een Itoophiyaa egaa waan sana kana jennee egaa waan xumurru miti egaa kan amma xiqqoosee xabiyaafee jiru akkuma yaadannu waggaa 8 tura gaafa Itoophiyaan geephaa Afrikaa kanaaf dabartee tapha jalqabaa booda egaa eega karra eegaan kaardii diimaatiin bahee goolii Adaanee Girmaa galcheen egaa tokko qixa baatee tapha itti aanutti egaa akkuma kana Burkiinaa Faasoottidha kan isheen dhufte amma marsaa sadaffaarra ta'u malee marsaa lammaffaa Burkiinaa Faasoo waliin kan isheen taphatte 4-2 kan isheen mo'amte ammas egaa kan isheen taphattu Afrikaa geephaa Afrikaa kanarratti egaa goolii daawwaa hotteessaa tokko Kaameruun irratti galcheedha kan isheen qabdu goolii galchee Adaanee taane ammas akkuma sana egaa kan isheen itti dhuftu Burkiinaa Faasoodha. Burkiinaa Faasoon asirratti wanti dagatamuu hin qabne Burkiinaa Faasoon ga'umsi isaanii isa dandeettii isaaniitiin alatti qaamaan hangi isaan ga'an illee Itoophiyaadhaaf yaaddessaadha jedhee yaada'anii akkuma amma tapha kalee gadda geggeeffame kanarratti dursaan Kaameroon hanga inni ga'u argiteetta. Galchii 2 kan inni galche Abubakarii ofiisaatii qaamaan amma inni ga'u yeroo taphattoota Itoophiyaa waliin walitti dhufullee akka inni itti kuffisaa ture argiteetta. Abubakarii rakeetti bu'ee ofiisaatii kan haala inni itti deebi'ee kufaa ture. Kanaaf Burkiinaa Faasoon sanaa gadi miti cicciimoodha jajjaboodha. Keep Verde waliin morkatanii injifataniitu kan isaan jiranii. Isaanis hireen isaan qaban hiree Itoophiyaa injifatanii gara marsaa itti aanuti kan isaan qabanii. Asirratti yoo kan injifatamu ta'e best sadaffaan carraa darbuu qabu marsaa itti aanutti sana keessa illee seenuun Burkiinaa Faasoo baay'ee dhiphaadha. Kanaan kanuma jennee gara Pirimeer Liigii Ingilaand yookaan immoo Seerii A isaaniitti dabarru. Tolee hin danda'ama egaa yeroo keenya wajjin deemuu fi akkuma jette egaa taphii kubbaa geephaa Afrikaa Totaal Inerjiin bara 2021 kun egaa taphoonni itti fufan jiru isaaniin egaa haaluma
sa'aatiin egaa hunduma isaa hordofnee kan daawwattoota keenyaaf dhiyeessinu taana. Egaa gara Pirimeer Liigii Ingilizitti torbee 22ffaatti gaafa darbinu egaa taphooti guguddoon torbee kana hin gaggeeffamu. Isaan keessaa sa'a 9:00 har'a sa'a 9:00 Manchester City fi Chelsea yookaan sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa irratti kan argamanidha kan taphatanii. Akkasumas egaa sa'a 12tti Burnley fi Leicester City, Newcastle fi Watford, Norwich fi Everton fi kan malees Wolves fi Southampton galgala immoo sa'a 2:00 egaa Manchester fi Aston Villa fi Manchester United Villa Park irrattidha kan isaan taphatanii. Eeyyan egaa taphni kun Boris itti fufuudhaan ni gaggeeffama. Taphni Pirimeer Liigii Ingilaand kun egaan tapha Pirimeer Liigii Ingilaand haala gaariitti deebi'aatti jira jechuun ni danda'ama. Koronaa vaayirasii irraa dandamatanii kilaboonni hundumtuu gara taphaatti deebi'aatti jiru. Taphni postponed ta'ee hin jiru. Kanaaf guyyaa boru kan waliin morkatan West Ham United, Leeds United waliin sa'aatii 11 irratti waliin morkatu. Liverpool fi Brightford immoo sa'aatii 11 irratti isaanis waliin ni morkatu. Tapha jabaa torban kana kan biraadha kan jedhamee yaadamaa jiru. Chelsea fi Manchester City itti aanee tapha cimaadha jedhamee eegamaatti kan jiru London Derbyidha. Innis Tottenham Hotspur Arsenal waliin ni morkata. Isaan immoo sa'aatii tokkoof walakkaa irratti wal morkii kan taasisan. Taphni Pirimeer Liigii Ingilaand kun egaa torban kana haala gaariidhaan kan deemu jedhamee eegamaa jiru. Egaan daawwattoonni keenyas kan isaan har'a haala hawwiidhaan eegaatti jiranii tapha sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa irra kan jiran Chelsea fi Manchester City taasisanidha. Egaan ga'umsa gaarii irratti yeroo argamanitti egaa taphni kun kan taasifamu. Haa ta'uti garuu karra eegaan Chelsea gara tapha Afrikaatiif jecha deemeetu kan inni jiru hin argamu tapha kanarratti. Haa ta'uti taphni kun haala gaariidhaan kan inni eegamaatti jiru. Inni darbii London Tottenham Hotspur Arsenal waliin taasisullee haala gaariidhaan eegamaa jira. London egaa bor haala gaariidhaan yookaan immoo deeggartoonni Arsenal fi Tottenham warreen Indaaqodhaa fi Madfii jechuun kan isaan waamanii isaanillee wal dorgommii isaan taasisan eegamaatti jira. Sirriidha. Akkuma jette egaa taphni Pirimeer Liigii Ingilizii egaa torbee kana xiqqoosee kan adda isa godhu wanti dararri koronaa kun xiqqoosee egaa waan irraa laafedha kan inni fakkaatu. Taphoonni postponed ta'an hin jiru. Haaluma kanaan egaa Manchester City fi Chelsea har'a sa'a 9:00 kan isaan taphatan. Egaa akkuma beekamu Manchester City gulfii inni gochaa jiru egaa akka Bundesliigaa fa Serie Itaalii amma xiqqoo wal dorgommiin egaa baay'ataa dhufeera. Egaa Juven xiqqoo dadhabee egaa hundumtuu tuqaa walitti sissiqaa qaba. Manchester City egaa tuqaa guddaa 53tiinidha kan inni dursaa jiru. 53 egaa kana jechuun 53 Chelsea 43 garaagartee qabxii 10tu isaan gidduu jira. Namoonni xiinxaloonni baay'een Pirimeer Liigiin gara nuffisiisaatti dhufuuti kan jiru. Abbaa geepha nyaatu abaluutu nyaata jedhanii wal falmuurra Toppi 4 yookaan 2-3-4 warra bahu isaanidha iyyuu xiqqoo kan haala hawwataa godhu jedhama. Egaa jecha namootaa kana hin qaba Pirimeer Liigiin hawwattummaa isaatti Manchester City mo'amee hawwattummaa isaatti yookaan garaagarteen qabxii Chelsea fi egaa Liverpool egaa tapha tokkotti hafu egaa 42 qaba. Yoo san namoo illee egaa 40 qabxii 45dha kan ta'u. Sanuma iyyuu qabxii 45 yoo ta'e iyyuu garaagartee qabxii 8tu jira egaa. Manchester City mo'ameetu egaa garaagarteen kun dhiphatee hammas hawwatamummaa isaa itti fufamoo Chelsea mo'amee egaa Manchester City qobaasaa gulufa kan jedhu egaa. Egaa taphni Pirimeer Liigii Ingilaand kun haala kanaan itti fufatanaan Manchester City tapha sadii hambisuudhaan egaa abbaa geephaa ta'uusaa kan inni mirkaneeffatu. Yoo Liverpool immoo kan injifatee qabxii isaa sirreeffatu ta'e taphoota lama hambisuudhaan kan injifannoo isaa beeksifatu jechuudha. Kun egaa hawwattummaa akkasumas immoo fedhii deeggartootaa wal morkii yookaan immoo waliin falmii isaa gidduu jirullee bareedinas illee ni hir'isa. Gama Tottenhamii fi Arsenal gidduutti illee wal dorgommiin bor taasifamu gaariidhuma. Garuu asirras warreen Top 4 yookaan Champions League Awurooppaa irratti bara dhufu hirmaatan keessaa wal morkii ajaa'iba kan taasisaa jiru. Yeroo dheeraa booddee gara Champions League deebi'uudhaaf dargaggoota hiriirsuudhaan kan hirmaachaa jiru Arsenal. Arsenal egaa West Ham waliin qabxiin isaanii wal jala kan inni jiru. Sunillee Arsenal tapha hiree isaa itti aanu murteeffachuuf yookaan tapha bara dhufu irratti Champions League'dhaan hirmaachuuf hiree isaa murteeffachuuf darbii London kana injifachuun illee isarraa eegama. Tottenhamis qabxii isaa sirreeffatee gara fuulduraatti dhufuuf tapha kana yoo injifate lachan isaaniitiif iyyuu gaarii ta'a jechuudha. Kanaan waa'ee Pirimeer Liigii Ingilaand irra darbuun gara Itaaliyaan Seeree itti dabalu. Tole egaa Seereen Itaalii egaa taphoota guddaa torbee kanaanis itti fufeetii kana deemu sanbata xiqqaa yookaan guyyaa har'aa jechuudha. Sa'a 11 irratti Sampdoria fi Torino galgala immoo sa'a 12 irratti Salernitana fi Lazio akkasumas 4:45 irratti egaa Juventus fi Udinezeen taphatu. Taphoonni Seerie A Itaalii kunis egaa akka duraa Juventus egaa qobaasaa haala itti dursaa jiruti sun hafeeti jira. Ofiisaatiyyuu Juventus egaa gara
gara shanaffaatti kan inni dhufee jiru. Kanaaf haala hawwataa fi haala bareedaan itti dhufee jira. Egaa kun kan inni waame taphoota guyyaa har'aa jiranidha. Egaan taphni kun guyyaa borullee itti fufuun Sassuoloon Verona waliin ni morkata sa'aatii 8 walakkaa irratti. Veenzaan immoo Ipol waliin sa'aatii 11 irratti wal morkii ni taasisu. Gareen Jose Mourinho Roomaan immoo Cagliari waliin sa'aatii 2 irratti wal morkii ni taasisu. Atlantaan immoo Inter Milan waliin sa'aatii 4:45 irratti wal dorgommii ni taasisu jechuudha. Tapha Serie A Itaalii kanaan. Serie A Itaaliin kunis akkasumas egaa wiixataa itti fufuun kan inni gaggeeffamu wiixataa sa'a 2 walakkaa irratti Bologna fi Napoli akkasumas AC Milan fi Spezia galgalamoo sa'a 4:45 irratti egaa Fiorentina fi Genoa kan isaan taphatanii egaa wal dorgommii Serie A Itaalii egaa amma ammaatti jiruuni Inter qabxii 49 Milan 48 Napoli 43 Atlantaan qabxii 41 Juventus qabxii 38 akkasumas egaa Roomaan egaa kilabni Jose Mourinho haala ga'umsa ga'arran jiru egaa qabxii 32 amma sadarkaa ja'affaattiidha kan isaan jiranii. Egaa wal dorgommiin Serie A Itaalii kun egaa akka duraan itti deemuu baatuyyuu bareedaadha jedhama keessattiyyuu Jose Mourinho irratti mormii guddaatu kan inni ka'aa jiru maqaa gaarii bakka qabanitti egaa sadarkaa ja'affaa irratti kan isaan argamanii hagas maras kilabicha akka barbaadetti imalchiisuu hin dandeenye. Kanaan alatti La Liga Spainiin taphni tokko guyyaa boruutti kan inni jiru tapha kanaan immoo kan waliin morkatan Elche fi Villarreal sa'aatii 10 irratti wal morkii ni taasisu. Taphni La Liga Spain egaa har'an jiru bor qofadha kan inni jiru. Egaa Bundesligaan Jarmanis akkuma kana egaa hawwatamummaan isaa egaa hamma kanatti akka duraa fokkisuu baatu innis egaa garaagarummaa qabxii ja'a qofadha tokkoffaa fi lammaffaa gidduu kan jiru. Innis egaa har'a sa'a 11 walakkaa irratti Kolonii fi Bayern Munich, Stuttgartii fi RB Leipzig, Union Berlin fi Hoffenheim akkasumas Wolfsburg fi Hertha Berlin, Mainz fi Bochum egaa har'a sa'a 11 walakkaattiidha kan isaan taphatanii. Akkasumas galgala sa'a 2 walakkaa irratti Borussia Mönchengladbach fi Bayer Leverkusen tapha isaanii kan gaggeessanidha. Kana malees egaa dafnee yeroo keenya wajjin deemuuf egaa Bayern Munich qabxii 39, Borussia Dortmund 37, Hoffenheim 31, Freiburg immoo qabxii 30 tokko aga furiitiidha kan argaman. Eeyyeen egaa tapha French League 1tiin immoo Saint Etienne Lens waliin sa'aatii 1 irratti guyyaa har'aa ni morkatu. PSG immoo Brest waliin sa'aatii 5 irratti wal morkii ni taasisu. Rennes immoo Bordeaux waliin sa'aatii 9 irratti wal morkii guyyaa boruu ni taasisu. Monacoon Clermont waliin sa'aatii 11 irratti wal morkii ni taasisu. Lorient immoo Angers waliin sa'aatii 11 irratti wal morkii ni taasisu. Wal morkiin French League kun irra caalaan isaa guyyaa boruu sa'aatii 11 irratti kan inni taasisu. Rennes immoo Mainz waliin sa'aatii 11 irratti akka isaanis Strasbourg immoo Montpellier waliin boruma sa'aatii 11 irratti kan isaan waliin morkatanii Troyes immoo Olympique Lyon waliin sa'aatii 1:05 irratti waliin ni morkatu. Akkasumas Marseille immoo bor Lille waliin sa'aatii 4:45 irratti wal morkii ni taasisu. Tapha French League 1 kanaan sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu PSG dha qabxii 47 walitti qabachuudhaan Nice immoo sadarkaa lammaffaa irratti qabxii 36 Olympique Marseille immoo qabxii 36 sadarkaa sadaffaa akkasumas Stade Reims immoo qabxii 31 sadarkaa afuraffaa irratti kan isaan argamanii. Egaan wal dorgommiin gama Awurooppaa jiru kun haala gaariidhaan kan inni taasifamaatti jiru. Akka kanaan duraatti deemsi gaariin gama French Leaguetiin inuma jira. PSG'n sadarkaa isaallee fooyyeffatee gara sadarkaa tokkoffaatti dhufuun imala gaarii akkasii deemuun isaas illee gama deeggartoota isaatiin deebii gaariidha kan inni argachaa jiru. Egaa taphootni Awurooppaa kun egaa olaantummaan garee tokko kan hafaa dhufeedha. Haaluma jiruun egaa roobii darbee egaa tapha Super Cup egaa Xaaliyaaniitti faayinaaliidhaan yookaan tapha geephaatiif egaa Inter Milaanii fi Juventusiin walitti fideetti ture. Egaa tapha baay'ee hawwataa fi haga daqiiqaa 120tti kan deemedha. Inter Milaan Juventusiin egaa dudduubaa keetiidha. Jalqaba irratti Western Miken Juventusiif galchii daqiiqaa 25 irratti galchee isa booda Interiif egaa rukuttaa adabbiitiin Lautaro Martinez 34 galcheen haala sanaanitu jirutti egaa gara daqiiqaa dabalataatti kan isaan deemanii isa booda egaa Alexis Sanchez taphataan Manchester fi Arsenal duraanii daqiiqaa 121 irratti galchee gasheen egaa Inter Milaan abbaa geephaa Super Cup Xaaliyaanii baranaa ta'eeti jira. Eeyyeen egaa tapha kan biraa gaggeeffameen immoo El Clasicoodha haala gaariidhaan kan inni eegamaatti ture. Barcelona Real Madrid waliin morkachuudhaan egaa innis injifatameetu kan inni jiru. Tapha La Liga Spainiinis Barcelonaan injifatameetu kan inni jiru tapha El Clasicootiin. Madrid walitti aansuun yeroo sadaffaadhaaf natti fakkaata tapha El Clasico kanaan Barcelona injifateetu kan inni jiru. Tapha kanaan 3-2 kan Real Madrid injifate. Kanaan alatti egaa wal
dorgommiin Kaarabaa'oo Kaappii illee gaggeeffamaatti kan ture. Sana informationii masaa yookaan odeeffannoo isaa hawaasaa biraan gahuudhaaf Liverpool fi Arsenaal qixa ba'aniitu kan isaan jiran. Chelsiin gara marsaa itti aanutti yookaan geebaaf qaqqabuu isaa bareetu kan inni jiru. Arsenaal fi Liverpool keessaa immoo tapha itti aanu tapha yeroo darbe dabarfame jechuudha. Tapha Emirates irratti gaggeeffamu abbaan injifate Chelsea waliin geebaaf ni morkata jechuudha. Dirree ispoortii FIB keenya asumarratti agolomna. Egaa yeroo nuti qabnu waan dhumaa deemee figaa waa'ee jijjiiraa taphattoota illee yeroo biraatti qabannee dhiyaanna asumaan yoo xumurre. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB irraa dirree ispoortii FIB kan daawwachaa turtanii dirree ispoortii FIB keenyaan immoo odeeffannoowwan wayitoo kan biraa argachuudhaaf immoo 75 irratti okee jechuun erguu dandeessu kan har'a isin biraan geenye kana fakkaata ture sa'aatii keenya waliin deemuuf kasirratti goolomnee jirra. Dirree ispoortii FIB kan isin biraan ga'uun kan isin faana ture Mubaarak Bashir obsaa kennisaa waliin ta'uun gamoo ogummaa kaameraaf teeknikaan Lammiin Solomoon nu faana ture. Qophiileen FIB hafanitti fufuu nuti immoo torban walitti deebina. Nagatti.